Jechi abbaan qabeenyaa addunyaa kanaa Elon Musk qarshiin gammachuu hin bitu jechuun dubbate ijoo miidiyaa ta'eera. Keessumaa dargaggoonni viidiyoo kana hin dabarsinaa, hamma dhumaatti dhaggeeffadhaa. Hiriyoota keessaniif sheerii gochuu hin dagatinaa. Miidiyaa kanaaf haaraa kan taatan immoo subscribe godhaa. Abbaan qabeenyaa tokkoffaa addunyaa kanaa Elon Musk akkas jechuun dubbate. Namichi qarshiin gammachuu hin bitu jedhe waan dubbate sirriitti beeka jedhee maxxanse. Nama waan hundumaa guuttate irraa jecha akkasii dhaga'uun baay'ee nama tasgabbeessa. Amma waa'ee nama kanaa tilmaamuun nama hin rakkisu. Namichi kun qarshii qaba malee gammachuu hin qabu jechuudha. Addunyaan kun liqiif balbala isaa dhaabbatti. Inni garuu gammachuu dhabee miidiyaa hawaasaa isaa irratti jecha kana dhoobeera jechuudha. Yoo gammachuu qabaates baay'ina qarshii isaan akka hin arganne ifatti lafa kaa'eera. Kun irraa barachuuf waan salphaa miti. Utuu waan hundumaa qabanii garuu gammachuu dhabuun, nagaa dhabuun, dhiphachuun, of jibbuun, hiika jireenyaa wallaaluun, akkasumas immoo lubbuu ofii dabarsuun, akkasumas dhiphina sammuu ofiitti fooyyessuuf araada hin barbaachifne keessatti kufuun namoota gurguddoo addunyaa kanaa baay'ee mudataa oola. Kun kan ta'uuf sababii inni guddaan dhalli namaa fedha lubbuu isaa adda baasee baruu waan dhiiseefi. Baay'een keenya utuu qarshii arganne gammachuutti, nagaatti, tasgabbiitti, boqonnaatti yoo barbaanne nyaannee, yoo barbaanne uffannee, yoo barbaanne immoo bashannannee jireenya dhiphinni keessa hin jirre waan jiraannu nutti fakkaata. Dhugaan jiru garuu kana hundumaa garasi. Namni kamuu hojjetee yoo of jijjiire kan balaaleffatamu miti. Ilmi namaa hojjetee hiyyummaa keessaa ba'uuf tattaafachuun gaariidha. Kan jajjabeeffamudhas. Garuu nagaa guutuu, gammachuu dhugaa, fayyina barabaraa fi boqonnaa lubbuu kan namaaf kennu ilma Waaqayyoo Gooftaa keenya Yesuus Kiristoos qofaadha. Isa warri qabdan waan addunyaan barbaade dhabe hundumaa qabdu. Nagaa isin qabdan warri kaan hin qabani. Mo'icha isin qabdan warri kaan hin qabani. Waaqayyoon galateeffadhaa. Hafuura hamoota hundumaa irratti aboo argattanidha. Mo'uu malee mo'amuu hin dandeessan. Waaqayyo isinii wajjin waan jiruufis isin guutuudha. Dhuguma viidiyoo kana hamma dhumaatti dhaggeeffattanitu taanaan mee isin komentii kennaa. Obboloota keessan, hiriyoota keessaniif sheerii godhaa. Waaqayyo baraaf jireenya keessan haa eebbisu. Kun egaa gonfoo miidiyaa madda odeeffannoo fi dhugaa qabatamaa hawaasa keessaa lafa isin argattanidha jechuudha. Akkasumas oduu haaraa fi wantoota isin barbaachisan hundumaa kana irratti isinii qoonna. Kanaaf namoonni haaraa taatan subscribe gochuudhaan maatii keenya ta'aa, maatii gonfoo miidiyaa ta'aa isiniin jenna. Isin jaallanna. Torban eebbaa qabaadhaa. Warri boqonnaa irra jirtan boqonnaa gaarii isiniif haa ta'u. Sanbata bareedaa, dilbata bareedaa isiniif haa ta'u. Shalom.